Akkam jirtu maatiiwwan koo akkaadaamii baganagaan gara YouTube chaanaalii keenyaatti dhuftanii har'a barnoota baayoloojii kutaa 10 unit 5 boqonnaa 5 human biology kan jedhu qabadhee isinii dhiyaadheera. Akka na hordoftan isin gaafachaa gara barnoota keenyaatti adeemna. Part 1 digestive system kan jedhu waliin ilaalla. Part 1 digestive system lesson subcontents definition of digestion define guna yookiin ibsina ni lammaffaa akka qabxii ijootti ilaallu the four human digestive processes waan jedhu ilaalla. Next digestion in oral cavity bullaa'insa soorataa afaan keessatti ta'uu fi human dentition or human teeth kan jedhu waliin volume kana keessatti ilaalla jechuudha part 1 keessatti. Objective of the lesson: at the end of this lesson, after the discussion, you are going to classify the types of digestion along the alimentary canal. Bakka gurguddoo lamatti qoodanii ibsuu danda'uudha qabdu digestion. Write the role of oral cavity in the process of digestion. Ga'een oral cavity maali? Bullaa'insa soorataa keessatti qabu, bullaa'insa afaan keessatti ta'u. Digestion keessatti ga'insa maali kan jedhu the four digestive processes in human digestive system composed from kan jedhu barreessuu danda'uu fi dhumarratti the function of the four types of human teeth dalagaawwan gurguddoo ijoo gosoota ilkaanii arfanii xumurarratti ibsina. Let's going to our discussion gara discussion keenyaatti seenna. Here in our lesson, the definition of digestion jalqabarratti ilaalla jechaadha. What is digestion? Digestion is the conversion of the food consumed to the nutrient required by cell. Bullaa'uu soorataa kan jennee waamnu kun nyaata gara seeliin barbaadutti jijjiiruudha yookiin immoo molekiilii gurguddaa nyaata keessa jiran gurguddoo arfan keessumaa kaarboohayidireetii, pirootiin, lipidii gara seeliin barbaadutti kaarboohayidireetii gara glukoosiitti, pirootiinii gara amino asiidiitti, lipidii immoo gara faatii asiidii fi gilaayisroolitti jijjiiruun digestion jennee waamna jechuudha. So the conversion of the large molecule of food to the cell required. All living organisms need nutrients to survive. Lubbu qabeeyyiin kamiyyuu akkuma beekamu nutrientii yookiin nyaata barbaada. Nyaata kana immoo akkaataa seeliif ta'utti jijjiiramuu qaba jechaadha. Kun digestion jennee waamnaani. Plants can obtain nutrients. Biqiloonni nutrientii kana obtain by their root hidda isaaniitiin obtain godhu yookiin argatu jechaadha. To gain energy that the cell perform to their activity. Dalagaa isaanii raawwachuudhaaf seeliinii anniisaa barbaadu nyaata karaa nutrientii isaanii barbaachisu karaa hidda isaanii gain akka godhan. This is the process by which photosynthesis adamsa photosynthesis jechaadha kan raawwatan. Anniisaa kana generate kan godhanii nutrientii karaa hidda isaanii argatanii fi they trap solar energy by their leaf. Baala isaaniitiin immoo ifa aduu ofitti tuutuudhaanii kloroofilii qabaachuudhaan photosynthesis gaggeessu jechaadha. Photosynthesis gaggeessan kanarraa immoo energy generate godhu jechaadha. Animals obtain direct or indirect the food from plants which is produced by photosynthesis. Biqiloonni adeemsa photosynthesisiitiin nyaata qopheessan kana bineensonni immoo directly karaa sirriidhaan yookiin immoo indirectly karaa naannawaadhaan nyaanni biqiloota irratti hirkata jechaadha nyaanni bineensotaa. So the product of photosynthesis like that of protein, lipid, nucleotides and carbohydrates to be consumed by animals. Kanaaf bineensonni madda nyaataa kana protein, lipid, nucleotides and carbohydrates to be obtained from plants directly or indirectly consuming plant products. Animals convert the molecule
which gained directly or indirectly from plant to the simplest molecule required for cellular function. Seeliidhaaf gara bu'aa qabeessa ta'utti jijjiiruu jechuudha. Through the process of digestion, adeemsa bullaa'ina soorataa keessatti nyaata moolekiyuulota gurguddoo biqiloota irraa kallattiidhaanis haa ta'u al-kallattiin argatan kana gara seeliidhaaf bu'aa qabeessa ta'etti convert godhu jechuudha. Kana jechuun proteinii gara amino aciditti convert protein to amino acid, the simplest form, lipid, the large molecule, macromolecule, the simplest form is fatty acid and glycerol, gara fatty acid and glycerol itti jijjiiru lipidii. Nucleotides are hereditary materials. Isaan kun immoo haala sanyii daddabarsuudhaaf moolekiyuulota gargaaranii isaan kun moolekiyuulota adda addaa irraa ijaaramu jechuudha. Kaarboohayidireetii, foosfeetii fi naayitiroojiin beez irraa ijaaramu jechuudha. Hereditary materials. Kanaaf sooratuma soorannu irraa nucleotide kana generate godhu jechuudha. The other one is carbohydrate. Carbohydrate kana immoo gara simple sugar convert godhu jechuudha through digestion. The conversion involving digestion and which is followed by absorption. Conversion kun moolekiyuulota gara olitti tuqaman kana harfanii here protein, lipid, nucleotide and carbohydrate which is converted to the useful form gara faayidaa qabeessaatti kan isaan geeddaran adeemsi ittiin geeddaran kun what we call digestion jennee waamna jechuudha. The conversion which is involving digestion. After the digestion, the cell to be absorb these foods. Nyaata kana absorb godha yookiin immoo xuuxamni soorataa ni geggeeffamu jechuudha. Xuuxamni soorataa kun adeemsa keessa kan laallu ta'e dhuma mar'imaa qal'aa irratti gara seelitti xuuxama absorb ta'ee dhiigatti makama jechuudha. Karaa dhiigaatiin gara kutaalee seelii barbaadu hunda bira qaqqaba jechuudha. So digestion and absorption are an essential processes for the living organism to be gain an energy, growth, development, maintenance gochuudhaa fi seelii isaanii deebisanii ijaaruudhaaf hereditary material DNA fi RNA qopheessuudhaaf anniisaa argachuudhaaf qaamni isaanii akka ijaaramuu fi wal'aanamuu gochuudhaaf qaama seelota dullumaan du'an bakka buusuudhaa fi seelota immoo sababa adda addaatiin maayikirooorgaanizimiidhaan attaak ta'an deebisanii bakka buusuudhaaf digestionii fi absorptioniin gahee olaanaa qaba jechuudha. Nyaata nyaannu irraa seelonni kun bakka bu'u haaromuu anniisaa arganna waan ta'eef. So the digestion and absorption is an essential process in cellular activity. Digestion happens by both physical and chemical digestion. Digestioniin gosa lamatu geggeeffamu jechuudha. Both the physical digestion or what we call mechanical digestion jennee waamna jechuudha. Bullaa'insa soorataa makaanikaalaa kan jennuu fi inni lammaffaan immoo itti aanee kan laallu bullaa'insa soorataa keemikaalaa jedhamee waamama. Mee jalqaba physical digestion or mechanical digestion kan jedhu laalla jechuudha. Mechanical digestion is simply the breakdown of food to simpler unit. Nyaanni moolekiyuulii gurguddaa sila tuqne kanneen akka kaarboohayidireetii, pirootiinii fi lipiidii gara moolekiyuulii xixiqqaatti caccabuu. The food is skews food in stomach. Stomaakii keessatti yookiin immoo garaacha keessatti nyaanni kun wal makee yuunifoormii tokko qabaata jechuudha. This is chyme jennee waamna. The uniformity yookiin gosa tokko qabaachuunsaa dhaaba garaachaatiin kan gaastiriik juusiidhaan dhangala'aa wajjin wal makee jechuudha. This is what we call squeezing of food jennee waamna. Which begin in mouth. Mechanical digestion yookiin bullaa'uun makaanikaalaa kun afaan keessatti eegala jechaadha. Afaan keessatti immoo deeggarsa kanaaf kan taasisan tokko arrabaa, inni lammaffaan ilkaanii, inni sadaffaan immoo saalivarii gilaandiidha. Xannacha saalivarii yookiin immoo xannacha godoraa jennee kan waamnu jechaadha. Kanaaf gogorri saalivarii, the tongue and the teeth play an essential role in the digestion takes place in the mouth. Bullaa'uu soorataa afaan keessatti geggeeffamuuf gahee olaanaa qabaatu jechuudha. Which is chewing of food
nyaanni hin caccaba jechaadha hanga tokko formed a bolus form bifa kubbaa fakkaatu qabaata jechaadha caccabuudhaani. This is mainly takes place by the role of tongue arraba keenyaan ta'a jechaadha. Arrabni asii facaafachuudhaan afaan keessatti nyaanni bifa kubbaa fakkaatu bolus form akka inni qabaatu godha jechaadha. Kana keessatti gahee kan qabu keessaa tokko arraba jechaadha. Ilkaanis gahee qabaata gara gadaanatti kan daangutaaf gahee ilkaanis which break food into simpler pieces. Afaan keessatti nyaanni gara molecuuliitti xiqqaa pieces ta'etti smaller pieces ta'etti break down ta'a jechuudha caccabaa. Then increasing the surface area for chemical digestion. Bullaa'insa soorataa itti aanee dhufu chemical digestion isa jennuu fi surface area increase godha jechaadha. Kana jechuun large molecule of food breakdown gaafa ta'u solid form of food kun caccabee hammaan xiqqaachaa deema jechaadha. Kanaaf hanga nyaata garaacha keessa jiru kana ol dabaluudhaaf crash down godha yookiin immoo afaan keessatti hin caccaba jechaadha. Breakdown ta'a. Isa kana maal jennee waamnaan increase the surface area for chemical digestion. That means the breakdown of food into smaller pieces. Inni lammaffaan chemical digestion jennee kan waamnu bullaa'insa soorataa keemikaalaa jennee waamnaani. Bullaa'insi soorataa keemikaalaa kuni which is aided by an enzyme. So via enzyme catalyzed reaction. Enzyme catalyzed reaction itu gaggeeffama jechaadha. Kanaaf enzymiidhaan deeggarsa enzymiitiin breakdown ta'eet converted ta'a jechaadha. As keessatti jijjiiramuun jira jechaadha. Gara olaanuu keessatti physical digestion yookiin immoo mechanical digestion kan jedhu kuni nyaanni caccabuu duwwaa malee iyyuu nyaanni baay'een kan geeddaramuu jiru jechuudha. Carbohydrate yookiin starchiitu gara disaccharide amylase salivary amylase xannacha guguraarraa madduuni disaccharide itti geeddarama starch polysaccharide tu gara disaccharide itti hafa geeddarama. Warri kaan akkuma jirutti saayizii isaaniitu caccabee bullaa'ee bifa bolus formii qabaata malee jijjiirraan tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Kun garaagarummaa isa guddaati. Chemical and mechanical digestion gidduu kan jiru. Here is the chemical digestion. Enzyme catalyze the reaction. Catalyze godha jechaadha yookiin immoo break down godha jechaadha. So which converts the large molecule the macromolecule. Macromolecule kan jennu kuni moleculoota gurguddaa jechaadha. What we call the large molecule. Molecule gurguddaa jechuudha. Macromolecule kan jedhu to the simplest form what we call micromolecule. Micro or molecules. Moleculoota xixiqqaatti converted godha jechaadha. Which is aided by an enzyme which start in the oral cavity. Chemical digestion kun afaan keessatti kan inni eegalu by an enzyme salivary amylase jennuun yookiin immoo thiolin jennee waamna which end in small intestine. Small intestine keessatti yookiin marrimaan qal'aa keessatti xumuramu jechaadha. Chemical digestion. The process composed of 4 digestive processes. Digestive processes gurguddoo 4 walumaa gala digestioniin processiiwwan gurguddoo 4 of keessatti hammata. Inni jalqaba ingestion kan jedhu. Ingestion jechuun taking food to the mouth. Nyaata gara keessatti fudhachuudha gara afaanitti. Harkaan haa ta'u yookiin spoon maankaadhaanis ta'uu danda'a yookiin kamiinuu deeggaramne nyaata gara afaanitti fudhachuun yookiin afaan seensisuun bullaa'uudhaaf inni kun ingestion jennee waamna jechaadha. Ingestion kana keessatti food selection illee jira jechaadha. Filannoon soorataa dhamdhamaan ta'uu danda'a, fooliidhaan ta'uu danda'a with the help of the olfactory and in the mouth taste buds dhamdhama arrabaan dhamdhamuu fi dhamdhama fooliidhaan funyaanitti gargaaramne nyaata gara keessatti fudhachuu qabnu food selection dabalatee gara keessatti maawuzitti fudhachuun what we call it ingestion jennee waamna jechaadha. Ingestion is taking in the nutrient to the mouth that to be selected for digestion. Digestioniidhaaf barbaachisaa kan ta'e kan fudhannu jechuudha. Eega nyaanni gara keessatti ingested eega ta'ee booda eega gara keessatti fudhatamee booda
The next step one is digestion. Bullaa'uu yookiin immoo caccabuu soorataa. The breakdown of the complex organic molecule into simpler component by enzymes, which is by stepwise. Gulantaadhaan jechaadha. Afaan keessatti jalqabee garaacha keessatti marmaan qal'aa keessatti sadarkaadhaan bullaa'aa deemuun kun what we call it digestion jennee waamna jechaadha. Stepwise process which is helped by an enzyme breakdown to simpler component of molecule to get the large molecule of food. The physical and the chemical digestion process digestion keessatti akkuma gara oliitti ilaalle gosoota lama physical or mechanical digestion and the chemical digestion takes place ta'a yookiin immoo qooda fudhata jechuudha. Here the oral cavity which extend to the small intestine. Digestion kun oral cavity afaan jechuudha. This is the oral cavity what we call mouth. Afaan ka'ee hanga small intestine extend ta'ee jira yookiin wal qabatee jira jechaadha. Digestion which is start in the mouth and which is end up in small intestine. Kan inni xumuramu small intestine keessatti ta'e kan inni eegalu oral cavity yookiin mouth irraa eegala afaan irraa eegala jechaadha. Absorption inni sadaffaan inni tokkoffaan ingestion jenneerra lammaffaa digestion erga bullaa'insi soorataa xumuramee boodammoo inni sadaffaa fi inni itti aanu absorptionidha. Xuuxamuu soorataati. Absorption kan jennu xuuxamuudha. Xuuxamuu jechuun simply the food is transported from digestive system to circulatory system. Gara sirna marsaa dhiigaatti seena jechaadha nyaanni. Through small projection opening a finger like a small opening what we call villi. Karaa qaawwaa villi jedhamtuuni nyaanni mar'imaan qal'aarraa gara hidda dhiigaatti seena jechaadha. Through capillaries which enter blood vessel seelota qaqqabuudhaaf hidda dhiigaatti makameeti dhiiga wajjin kutaalee seelii kamiyyuu qaqqaba. This is what we call absorption of food. Xuuxamuu soorataa jenna jechaadha. Simply from digestive tract to blood stream hidda dhiigaatti seenuu jechaadha nyaanni inni kun absorption jennee waamna jechuudha. Kanarraa kan hafe nyaanni kan barbaachisoo ta'e essential nutrients to be absorbed by blood vessels, then the waste material to be ingested out. This is what you call the removal of the waste material, the undigested food from the body of animals. Qaama bineensotaa keessaa gara alaatti xuraawaa ta'e gara alaatti ba'a jechuudha. Inni kun immoo ingestion jennee waamna yookiin immoo ingesting jennee waamna jechaadha. Ingesting jechuun xuraawaa gara alaatti nyaata utoo bullaa'in hafee fi xuraawaa ta'ee hafee xuuxamee keessaa kan hafee gara alaatti dhabamsiisuudha. Finally, excretion. Excretion is the process through which the metabolic waste are expelled out from plants and animals. Gara alaatti ba'a jechaadha. Xuraawaa ta'ee digested ta'ee rectumii keessatti kan walitti qabame kun dhumarratti bobbaa ta'ee gara alaatti ba'a jechaadha. Adeemsi ittiin dhabamsiisan kun what we call it excretion. Xuraawaa soorataa haftee soorata xuuxame irraa hafe kana gara alaatti dhabamsiisuun excretion jennee waamna jechaadha. Which is takes place through the anus qaama bobbaa jedhamuun gara alaatti bobba'ama yookiin immoo baha jechuudha. The digestive tract of adult human daandiin soorataa kun afaanii kaasee hanga xuraawaa dhabamsiisuu kanaatti meetira 6.5 hanga meetira 9 dheerata jechuudha. 6.5 meter to 9 meter long. The human digestive tract kan inni dheeratu aga kana. The oral cavity bullaa'insa soorataa tokkoon kutaaleedhaan qoqqoodamee jira jechaadha. Bullaa'u soorataa afaan keessatti ta'u inni biraa garaacha keessatti ta'u mar'imaan qal'aa keessatti ta'u tokkoon kan laalaa deemu ta'a jechaadha. Here the oral cavity or the digestion in the mouth. Oral cavity gaafa jedhu this is
the digestion in the mouth. Afan keessatti bullaa'insa soorataa ta'uu jechuudha. Both physical and chemical digestion begin in the mouth or in the oral cavity, which point of entry ingestion of food into the digestive system. Bakka itti sooranni gara daandii soorataa kana seenu jechuudha. Digestive tract kan jedhu kana jalqaba kan inni itti enter godhu yookiin seenu oral cavity dhaan akka ta'e. The process that takes place in the mouth, which includes oral digestion, including physical and chemical digestion, which includes one, the food is broken down into smaller particles by mastication. Mastication gochuudhaan yookiin immoo ilkaaniin alanfatamuudhaan caccabaa deema jechuudha. Smaller pieces geeddarama jechuudha. This is what we call physical digestion yookiin mechanical digestion jennee qabamu jechuudha. In addition to mechanical digestion, the saliva produced by salivary gland, which contain amylase or ptyalin, which break down starch food into simpler molecule, what we call maltase. Asuma keessatti immoo chemical digestion in eegala jechuudha. Kunis enzyme amylase yookiin immoo ptyalin jedhamuun starchiin nyaanni starch of keessaa qaban gara maltose kana jechuun this one is polysaccharide shukkar danuudha. Polysaccharide, this one is disaccharide. Polysaccharide kun gara disaccharide partial digestion jennee waamna jechuudha. Guutummaatti hin jijjiiramne. Disaccharide kun immoo gara monosaccharide finally digested ta'a jechuudha. So haga tokko digestion haga tokkotu. Partial digestion takes place in the mouth, the chemical digestion. Chemical digestion in haga tokko ni eegala jechuudha afaan keessatti. Physical digestion immoo afaan keessatti geggeeffamu jechuudha. Thirdly, the saliva dissolves food particles and make it possible to taste. Jiisuudhaani gogorri afaan keessatti dhamdhama nyaanni qabu sana addaan baasuudhaaf taste gochuudhaaf gargaara jechuudha. One of the advantages of the salivary gland is secreting saliva. This saliva is one converts starch to maltose. The other one is helping for tasting food. Kana jechuun gara walitti akkuma saniitu food selection gochuudhaaf taste isaaniitiin dhamdhamaan nyaata nyaannu filachuudhaaf jechaadha. Kanaaf wanti afaanitti dhufu hundumtu consumed ta'u jechuudha. So taste gochuudhaaf again the salivary gland play a role. Again the saliva lubricates the food so that it can be swallowed. Swallowed ta'uudhaaf nyaanni kun bifa kubbaa fakkaatu akka inni qabaatu godha jechaadha. Kanaaf nyaata lubricate godha yookiin immoo ni laaffisa ni jiisa jechaadha. Jiisee booda arrabaan asii facoofamuudhaan bifa kubbaa fakkaatu bonus form nyaanni akka inni qabaatu godha jechuudha. So the other importance of saliva is lubricating food. The other one is detects the flavor by cells of the taste buds, which is located on the tongue and cheeks. Cheeks, and by the help of tongue, again detection for the flavor of food. Dhamdhamaa fi fooliiwwan nyaataa detect gochuudhaaf by the help of taste bud. Kuskusee dhamdhammii yookiin immoo miira dhamdhammiidhaaf gargaaru arrabarra jiran jechaadha. At the top of the tongue, arraba keenyarra nyaata dhamdhamuudhaaf kan nu gargaaran seelonni ni jiru jechuudha. Gargaarsa seelota kanaatiin inni biraa immoo chiikii keessaa seelota jiraniin nyaanni flavoriin isaa adda ba'a jechaadha. The other one is the tongue positions and mixes food and form a bowl of food, what we call bolus jennee waamnaan jechaadha. Which ready to be swallowed. Bifa kubbaa fakkaatu kana Greek word bolus bifa kubbaa fakkaatu kan qabaatu jechuudha. Maybe circular. Why? Because maaliif boolesii kana ta'a asoofagasiin yookiin liqimsituun nyaanni keessa darbu kuni circularii waan ta'eef jechaadha. Kanaaf boca kubbaa fakkaatutti geeddarama jechaadha. Nyaanni boca kam qabuyyuu grind ta'ee bullaa'ee caccabee
enzymeidhaan eega jiidhee booda bifa kubbaa fakkaatu qabaata jechaadha. That is simply to be enter the digestive tract, the next digestive tract. Esophagus seenuudhaaf jechaadha yookiin liqimsituu kan jennu keessa lixuudhaaf bifa amartii fakkaatu bifa kubbaa fakkaatu boca geengoo fakkaatu waan qabuuf boca kana keessa darbuudhaaf immoo nyaanni booles ta'uu qaba yookiin immoo boca kubbaa fakkaatu qabaachuu qaba jechaadha. Kanaaf boca kubbaa kana qabuuf fakkaatu kana qabaachuudhaaf tokko tank arrabni gahee olaanaa qaba. The other one is the teeth, inni biraa the saliva. Dhangala'aan saalivaa jennu yookiin gogorri gahee ni qabaatu. Inni biraa ilkaanii akkuma amma isinii tuqe ilkaan gahee qaba jechaadha. For crash gochuudhaaf, caccabsuudhaaf, grind godhee bulleessee boca kubbaa fakkaatu booles form kan qabaachuudhaaf ilkaan gahee mataa isaa danda'e qabaata jechaadha. Kanaaf as keessatti fayyummaa ilkaanii wajjin wal qabatu gosoota ilkaanii jiranii fi dalagaa isaanii maali kan jedhu jalqaba irratti kan laannu ta'a jechaadha. The important structure of physical digestion ilkaan physical digestion yookiin immoo mechanical digestion kana geggeessuu keessatti gahee mataa isaa danda'e qaba jechaadha. Kanaaf immoo ilkaan gosa afur qaba jechaadha uumamaan namni. The first one is incisor jennee kan waamnu ilkaan fuulduraa asirratti akka mul'atu jechuudha. Incisor jennee waamnaan ilkaan gara fuulduraa jiran kun what we call incisor jennee waamna. Ilkaan itti aananii jiran immoo kaaniyeen jennee waamnaani. Isaan kun immoo qarriffaa jennee kan waamnu afaan Oromootti. Inni biraa premolar jennee kan waamnu. Inni biraan immoo molars jennee gara dhumaarra kan jiru yookiin immoo gara duubaarra kan jiru molar jennee waamna jechaadha. Molar, premolar, duubarraa gara fuulduraatti yoo dhufnu molars, premolar, canine and incisor yookiin immoo fuulduraa gara duubaatti incisor, canine, premolar and molars, the four types of teeth akaakuuwwan ilkaanii gosa afur akka ta'e diagraamii kanarraa isin hubanna jechaadha. Incisors yookiin ilkaan fuulduraa kan jennu kuni chiseled in shape. Shapein isaanii boca magaazii fakkaate kan qaban jechaadha. Isaan kuni the front of the mouth afaan gara fuulduraa yookiin afaan keenya keessatti yookiin immoo ilkaan keessatti gara fuulduraatti kan argamu jechaadha. Specialized for cutting kutuudhaaf gargaara jechaadha. Nyaata nyaannu cut gochuudhaaf yookiin kukutuudhaaf kan nu gargaaru jechuudha. Kanaaf gaheen isaa incisoriin digestion keessatti for cutting of food. Canine akaakuu ilkaan yookiin gosa ilkaan isa lammaffaati. These teeth that are sharp qara kan qabanii fi they are dagger shaped specialized for tearing. Tarsaasuudhaaf kan gargaaran jechuudha. Qarriffaan qaraa qarri kun immoo waa tarsaasuudhaaf gargaara jechaadha. Nyaata nyaannu keessatti tarsaasuudhaaf yookiin immoo quncisuudhaaf akka inni gargaaru hubanna. Inni sadaffaan premolar jennee kan waamnu here premolars AO jennee kan waamnu jechuudha afaan Oromootti. Egaa loqodaa iddoo garaagaraatti maqaa biraa qabaachuu danda'a. AO jennee waamnaani. Teeth that are broad flattened babatteedha kan ta'anii fi specialized for grinding bulleessuu keessatti caccabsuu keessatti gahee warra qaban jechaadha. Inni sadaffaan molars jennee kan waamnu inni kun immoo daadhee jedhama. These teeth tend to be even broader warra premolarii caalaa broaderiidha baay'ee bal'atu yookiin batteedha jechaadha. Which have cusps that are even more flattened, which is for designing for crushing and grinding food. Recaala bulleessuu caccabsuudhaaf baay'ee caccabsanii surface area to volume ratio isaanii baay'ee increase gochuudhaaf yookiin immoo hamma isaanii saayizii nyaataa baay'ee gadi butuudhaaf gargaara jechaadha. Nyaata afaan seenii kana saayiziidhaan gadi xiqqeessuudhaaf gaafa bullaa'u jechuudha. These teeth molars jennee kan waamnu kun are wisdom teeth jennee kan waamnu. Wisdom teeth jechuun umurii waggaa 16
haga digdamaatti kan bahuu fi ilkaan kun permanentiidha jecha ilkaan dhaabbataati. Warri sadan incisors kanneen inni premolar kan jennu kun milk teeth jennee waamnaani. Sababiin isaa ilkaan kun deebi'anii replaced ta'u jechaadha. Buqqa'aniitu jalqabarraa kan biqilan kun deebi'anii ilkaan lammataatiin warra waan qabu'an jechaadha garaagarummaan isaanii kanaa. Kanaaf molars are wisdom teeth jennee waamnaani. External and internal structure of teeth caasaa ilkaanii tokko ishee fudhannee yoo ilaallu structure akkasii kana qaba jechaadha. Structure isaas tokko tokkoon kan ilaallu ta'a. External from external alarraa kaanii gara keessaatti yoo adeemnu the teeth are the hardest substance in the human body keessatti qaama jabaataa yookiin structure jabaa ta'e nyaata bulleessuu caccabsuu keessatti jechaadha. Yeroo tokko tokko nyaanni jabaataa mudachuu danda'a jechaadha. Bineensonni tokko tokko lafeellee ittiin cabsu jechaadha. Kanaaf baay'ee jabaataadha jechaadha. The hardest part or the hardest structure in human body jennee waamnaani which begin essential for chewing nyaata caccabsuu keessatti gahee kan qabuu fi again important structure for speech dubbii keessatti illee ilkaan gahee qaba jechaadha. Xiyyeeffannoon keenya digestionii haa ta'u malee multi purpose akka inni qabu for digestion and for speaking dhaaf akka inni gargaaru faayidaa ilkaanii hubachuun is essential barbaachisaadha jechaadha. Part of the teeth which include enamel caasaawwan ilkaanii inni jalqabaa enamel jennee kan waamnu jechaadha. Gara alaatti kan argamu alatti yookiin immoo foon ilkaaniidhaa ol kan jiru ilkaan inni adii kun the white part of that is what we call enamel jennee waamna. Enamel is the white outer part of the tooth mostly made of calcium and phosphate. Elementoota yookiin albuudota kaalshiyamii fi phosphate jedhamu irraa kan uumamee fi a rock hard mineral irraa kan uumame jabaadha jechaadha. Kanaaf wantoota salphaatti caccabsuudhaaf gargaara jechaadha. Is the non-living part. Kutaan kun kutaa lubbuu hin qabnedha jedhamee beekama. Yookiin immoo lubbuu hin qabu jechuudha. The non-living part of qaama keenya keessaa lubbuu kan hin qabne enamel ilkaan keenya isa gara adiiti jechuudha. Inni itti aanu dentain jennee kan waamnu is a layer underlying the enamel. Enamel jalatti leerii jiru jechuudha. Baqqaana jiru asitti yoo ilaallu diyaagiraamii kanarra the layer below the dentain the enamel is dentain. Dentainii leerii isa kana jechaadha. Leeriin kun which is exist below enamel. It is the hard tissue that contain microscopic tubules of keessaa kan qabuu fi when the enamel is damaged which is sensitive to heat, cold and pain. Miira dhukkubbii qorraa fi ho'aa fi kan nutti dhaga'amu jechaadha. Yoo maal ta'e ilkaan keenya enamel kan jennu kun yoo miidhame jechaadha. Kanaaf kutaan kun living tissue dha jechaadha yookiin tissue lubbuu qabu. Akka ta'e hubanna. The pulp kan jedhu kun immoo the softer part ilkaan keenya keessaa kutaa lallaafaa ta'ee the living inner structure of teeth, blood vessel and nerve cells run through the pulp. Hiddoon dhiigaa fi seelonni narbii keessatti kan argaman jechaadha. Miira fuudhuun kan ta'an narvoonni keessa kan jiranii fi hiddoonni dhiigaa keessatti kan argaman what we call pulp jennee waamna jechaadha. Inni arfaffaan structure ilkaanii keessaa periodontal ligament jennee kan waamnu. This is a tissue that helps to hold the teeth tightly against the jaw. Ligamentiin kun yookiin immoo caasaan kun ilkaan mangaagaa keessatti dhaabuudhaaf kan gargaaru jechaadha. Mangaagaa irratti jaw kan jennu kun mangaagaadha. Lafee mangaagaa keessatti akka inni jabaatee of qabee dhaabu qabee kan dhaabu kun structure kan akka ta'e hubanna jechuudha. Which is help to fix to the jaw that is inni biraa root jennee kan waamnu structure inni itti aanu
root jennee waamna yookiin hundee jennee kan waamnu is a part of the teeth that extend in the bone and which hold the tooth in place. Gad dhaabuudhaaf jechaadha. Inni kun lafee mangaagaa keessa gadi siqee lafee mangaagaa irratti hundeen ittiin dhaabatu jechaadha. Ilkaanii which is planted to the jaw kan dhaabu jechaadha. Ilkaan keenya mangaagaa irratti root jennee kan waamnu kana which is make approximately 2/3 of the tooth. Lama sadaffaa isaa qabata jechaadha. Yookiin immoo kutaan guddaan ilkaan keenya root akka ta'e hundee isaati jechaadha. Kanaaf hundee gajjabeeffatee jira jechaadha mangaagaa keessaa. Gara alaatti bahee kan mul'atu tokko sadaffaa isheeti jechaadha. The other one is gum or gingiva jennee kan waamnu. This is a flesh, pink connective tissue that is attached to the neck of the tooth and the cement. Kutaa cement jennu kutaa ilkaanii fi mangaagaa yookiin immoo lafee ilkaan keessa dhaabatu sana walitti qabee kan jiru a flesh part yookiin immoo foon ilkaanii jennee kan waamnu jechuudha. A flesh part, flesh kan jennu kun simply meat, the meat part yookiin immoo foon ilkaanii jennee kan waamnu jechuudha. Inni kun waati kun gingiva yookiin gums jennee waamna. Kun morma ilkaanii irratti kan argamu jechaadha. Ilkaan gara alaatti lafee keessaa yookiin mangaagaa keessaa yoo ba'u ol gara caatirra kan jiru kun gums yookiin gingiva jennee waamnani. Which is help to keep teeth firm with jaw. Inni kun illee jabeessee qabuudhaaf gargaara jechaadha. Wal gargaaraniit ilkaan waa hunda caccabsuu danda'u kan cimsanii dhaabu jechaadha. The other one is crown. The crown of a teeth is the top portion of the tooth that is visible. Gara alaatti kan mul'atu kana jechaadha. Kanaaf kutaalee lama of keessaa qaba jechaadha. Crown kan jennu kun diyaagiraamii irraa yeroo ilaallu the crown kan jennu kun enamel and dentine kan jennu kana of keessatti kan qabatu. Again gamii kanallee of keessatti qabata jechuudha. The other one is the root jennee kan waamnu jechuudha. This root 2/3 of the teeth kan qabatee jiru. The crown kan jennu kun immoo gara alaatti kan bahee mul'atee jiru kun immoo 1/3 part of the teeth qabatee kan jiru jechaadha. Human dentition kan taane kan jiru akkaataa tarreeffama ilkaanii fi lakkoofsa ilkaanii wajjin wal qabatu jechaadha. Human dentition kan jennu kun the calculation of the teeth, human teeth. Namni normaaliidhaani namni fayyaa qabeessi ilkaan hammam qabaata kan jedhu kunis umurii irratti hundaa'ee daa'imni gaafa dhalatu ilkaan malee akka dhalatuu fi ji'a murtaa'ee booda ilkaan baasuudha jalqaba jechaadha. Approximately around 6 months ji'a jaarraa kaasee jechaadha. Sanaa booda umuriidhaan akka inni qabaatu kana ilaalla jechuudha. This is a conventional way of expressing the total number of teeth. Human dentition gaafa jennu conventional or in the form of formula expressing the total number of human teeth. Lakkoofsa namni tokko qabaatu karaa gabaabaa ta'een bifa formulaatiin karaa nuti itti ibsuu dandeenyu kun human dentition jennee waamnaani. Are represented by incisor kan jennu qubee I jalqabaa kaaneen qubee C dhaani bakka bu'a. Molar M, premolar qubee P tiin bakka bu'a jechuudha. It given as a set like ICPM jenneeti dootii lamaan gargar baasnee ibsina jechaadha. That mean fakkeenya if it is given 2, 1, 2, 3 jedhee bifa kanaan lakkoofsaan gaafa ibsamu these two represent incisor, 1 canine, 2 premolar, 3 molarii bakka bu'a jechaadha. This is for the upper part of the teeth. The teeth which exist at upper jaw. Mangaagaa olii irratti ilkaan jiru agarsiisa jechaadha inni kuni. It indicates 2 incisor, 1 canine, 2 premolar and 3 molar of the upper mouth of one side. Side tokko qofa yookiin half part of the jaw irra kan jiru mangaagaa gara olii yookiin gara gadii ta'ee half walakkaarra kan jiru qofa dental
kun ibsa jechaadha dentition kuni. The dental formula of human begins the adult 1 2 1 2 3 over 2 1 2 3 yookiin slash jennee ishee kana jechaadha yookiin immoo over jechuudha lama tokko lama sadii irraa lama tokko lama sadii kun maal agarsiisa warri irra keessatti barreeffaman kun mangaagaa olii irratti walakkaa mangaagaa olii kun immoo walakkaa mangaagaa gadi irra ilkaan jiru agarsiisa jechaadha. Kanaaf times by 2 lamaan baay'ata jechaadha. Mangaagaa walakkaa waan ta'eef lamaan baay'ifna jechaadha. Waliigalaa ilkaan 32 dhufa jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Lama ida'uu tokko 2 plus 1 3 3 plus 2 5 plus 3 8 8 times 2 16. Kanaaf mangaagaa olii irraa namni ga'eessi ilkaan 16 qaba jechaadha. Mangaagaa gadi irraa again 2 times 2 plus 1 3 plus 2 5 plus 3 8 8 times 2 16. Mangaagaa jalaarraas 16 qaba jechaadha. Totally 16 plus 16 16 yoo ilaanu a total of 32 teeth ilkaan 32 qaba jechaadha. Kanaaf bifa kanaan shalaalla jechaadha. Kanaaf dental formulaan kun kennamee total ilkaan waliigalaa meeqa qaba organismiin tokko yoo jedhamne simply calculate bifa kanaan calculate goona jechaadha. Warra irra keessa jiru walitti daanee lamaan baay'ifna, warra jala jirus walitti daanee lamaan baay'ifna. Sanaa booda kan lamaan isaanii baay'attoota lamaanii walitti daanee total number of teeth calculate goona jechuudha. Tokkoon isaanii immoo ishiin jalqabaa always the first one incissory dhaaf bakka buuti jechaadha. Ishiin lammaffaa kaaneenii represent gooti. Ishiin sadaffaa premolary represent gooti always. Ishiin sadaffaan immoo molary represent gooti jechuudha. Kanaaf bifa kanaan hubachuu nurraa eegama. Again yeroo tokko zeeroo lakkoofsa kana gidduutti organismii tokko irratti amma kan namaa irratti kuni zeeroo hin qabu. Organismii tokko irratti oddoo ta'etti zeeroo yoo jiraate ilkaan sun hin jiru jechaadha. By nature uumamaan ilkaan irra keessaa fakkeenyaaf warri alala guuran ilkaan irra keessaa kan insisan ilkaan fuulduraa hin qaban jechaadha. Sun maaliif bakka bu'a? Dental formula keessatti zeeroodhaan bakka bu'a jechaadha. So zeeroodhaan bakka bu'a jechuun there is no teeth hin biqillee ilkaan sun waan jiru agarsiisa jechuudha. There are two incisors formula gara olii irraa ilaalletti one canine, two premolar and three molars akka ta'e formulaan gara olii sun nutti agarsiisa jechuudha. In adult there are two types of dentition, temporary and permanent dentition jennee kan waamnu. Temporary kan jennu daa'imman miilkitiisii kana yookiin immoo ilkaan cabee buqqa'u kana 20 kan isaan qabaatan jechaadha. Umurii waggaa 16 hanga 20 booda immoo ilkaan kun gara 32 tti guddata jechaadha. After 16 or 20 years old umurii waggaa 20 booda yookiin immoo 16 irraa eegalee gara ilkaan 32 tti permanent teeth ta'a jechuudha. In child ijoollee irratti there are 20 teeth present which are called milk teeth jennee waamna jechaadha. Milk teeth yookiin immoo deciduous teeth ilkaan cabu jechuudha. Deciduous jechuun ilkaan kun buqqaanii deebi'anii bakka kan bu'an jechaadha. Kanaaf isaan kun ilkaan 20 ta'a jechaadha. Ilkaan 20 kun kamii kan jedhu kun the teeth grow at the age of 6 years. Umurii waggaa 6 irratti daa'imni tokko haga ilkaan 20 baafachuu danda'a jechaadha. Kana jechuunis ilkaan fuulduraa 2 qarriffaa tokkoo fi premolarii 2 asirratti 0 molariin 0dha jechaadha. Kanaaf daadee kana hin baafne jechuudha. Kana tootaalii kana yoo shalagnu 2 plus 1 3 3 plus 2 5 5 times 2 10. Kanaaf ilkaan irra keessa mangaagaa olii irratti 10 mangaagaa gadi irrattis 2 plus 1 3 3 plus 2 5 5 times 2 10. Again 10 plus 10 is equal to totally 20 teeth ta'a jechaadha. Ilkaan 20 qabaate jechaadha. Kanaaf ilkaan 20 kana keessatti the first two incissory represent godha. The second gidduurra kan jirtu yookiin itti aantee
lammaffaa kan jirtu kun number 1 represent kaaneen oddoo buute jechuudha. Number 2 taanee kan jirtu kun premolarii buute jechaadha. Zeerooni molarii bakka bu'a jechaadha. That means there is no molar. Kanaaf zeeroodhaan gaafa baay'atu lakkoofsi kun zeeroo ta'a kan jedhu kuni foormulaa kana keessatti shalaquudhaa fi akka herreega sakaaniitiif miti jechuudha. Kanaaf asitti zeeroodhaan hin baay'ifnu jechuudha. Kanaaf zeeroo jechuun the absence indicates the absence of molarities. Molarii akka hin biqilchine agarsiisuudhaaf zeeroon kan teessedha jechuudha. Kanaaf zeeroodhaan multiply goonee hunduma zeeroon goonu jechuudha. Kanaaf akka amma isinii shalageetti 20 ta'uu check goona jechuudha. The other one is keeping these hairs. Fayyummaa ilkaanii eeguun barbaachisaa ta'a jechuudha. Why? Because is an organ of speaking. The other one is an organ help for or structure help for digestion of food. Structure nyaata bulleessuudhaaf dubbiidhaaf nu gargaaru waan ta'eef fayyummaa ilkaanii eeguun baay'ee murteessaadha jechuudha. Nyaata bulleessuu keessatti gahee olaanaa qaba. The teeth can be affected by bacteria. Bacteriaadhaan miidhama yeroo baay'ee because of the food which is left between teeth. Nyaata yeroo soorannu ilkaan gidduutti hafaniin jechaadha, which is reproducing bacteria, especially the sweet food. Nyaanni mi'aawaa ta'an bacteria kan multiply gochuu keessatti gahee olaanaa qaba jechaadha. For the dental tonic rice, there are many different bacteria that are found naturally in the mouth. Some are healthy food bacteria. Bacteria warri kan healthy food warri ta'an warri fayyummaa qaamaatiif nu gargaaran jiru jechuudha. Akkuma kana warri kaan immoo miidhaa kan geessisan yookiin immoo sababa ilkaan miidhamuudhaaf gahee kan qaban jiru jechuudha. If these bacteria are given a sugar-rich food, akkuma nama kaasee nyaata shukkaara of keessaa qaban yookiin immoo nyaata mi'aawaa ta'anii which produce a lot of acid waste. Xuraawaa asidawaa reproduce godhu jechuudha. This acid which attack the dissolves through enamel coating of the teeth. Enamel coating kana yookiin golgaa enamel kana attack gochuudhaan dentaayinii kana miidhuudhaan breakdown gochuudhaan yookiin akka inni burkutaa'u gochuudhaan keessi ilkaanii akka inni miidhamaa deemu fayyummaa ilkaanii dhabsiisuu jechuudha. Once through the enamel, the acid also dissolve away some of the dentine and then the bacteria can get into the inside of the teeth. Teeth kana keessa galanii teeth kana bacteria kun attack gochuu danda'u yookiin hanga joo hanga mangaagaatti seenanii jechuudha. Kanaaf wantoota sugar rich food ta'an kana yookiin immoo nyaata mi'aawaa ta'an kana akkuma sooranneen clean up gochuun yookiin qulqulleessuun barbaachisaa akka ta'etti jechaadha. Asirraa kan hubannu for keeping our teeth healthy, cleaning after every meal. Nyaata kamiin booda ilkaan qulqullachuu akka qabu agarsiisa jechaadha. The bacteria reach the nerve of the pulp cavity which cause toothache. Dhukkuba ilkaanii geessisa jechaadha. Bacteriaan kun gubbaarraa gara gadiitti nyaachaa deema. Pulp cavity bira gaafa gahu which cause the ache of the tooth. Dhukkuba ilkaaniidhaaf sababa ta'a jechuudha. Some bacteria can affect gums which causing periodontal disease. Gamii kana yoo tuqu mangaagaan akka inni dhiita'u dhukkubsatu godhu jechuudha. The symptom which include the tender gums dhiita'uudha. Inni biraa bleeding dhiiguudha. Irriigni yookiin foon ilkaanii akka inni dhiiguudha. When clean the teeth and eventually loss of all the teeth. Ilkaan hundumtuu adeemsa keessa akka inni harca'u yookiin immoo akka inni caccabu ta'a jechuudha. Which taking in a lot of acidic food and drink. Kanaaf nyaata asiidawaa of keessaa qabanii fi dhugaatiiwwan alkoolii kana dhuguun again fruit juice and again cola dhugaatiiwwan lallaafaa isaan kun which are weaken an enamel on the teeth. Enamel kutaa enamel jedhu the living part kana akka inni dadhabu gochaa deemu jechuudha.
So, rakkoo kana hambisuudhaaf clean teeth after every meal, brushing the teeth can actually reduce the teeth damage. Kanaaf teeth damage kana hambisuudhaaf after every meal cleaning the teeth. Nyaata booda yeroo kamuu ilkaan qulqulleessuu fi brush gochuun yookiin ilkaan dhiqachuun barbaachisaa akka ta'e fayyummaa ilkaanii eeguu keessatti gahee akka qabu ibsa jechaadha. Tooth and gum diseases are extremely common all over the world. Kun beekamuudha dhukkuboonni ilkaanii kun addunyaa guutuu irratti kan irrigaa haa ta'u yookiin immoo ilkaanii fi akkasumas mangaagaa irratti daameejiin jiru kun most of the time kan mul'atu jechaadha. This cause pain, bad breathing, loss of teeth and difficulty of eating. Soorachuu keessattii fi rakkoowwan kana fakkaatan peenii dhukkubbiiwwan tooth loss gochuu keessatti gahee qaba jechaadha. Fayyummaan ilkaanii yoo ta'uu baate. Ways of avoiding tooth decay. Ilkaan decay akka hin taane hambisuudhaaf wanti godhamuu qabu remove the plaque from the teeth, again preventing the build up of sticky acidic film over the enamel. Acidic filmiin yookiin immoo wantoonni tokko tokko nyaata soorannurraa asidii kun accumulated ta'aa deema jechaadha. Ilkaan gidduutti ilkaan irratti kuufamaa deema. Isa kana yeroo yerootti ilkaan irraa qulqulleessaa deemuun yookiin achirraa bleach gochaa deemuun barbaachisaa akka ta'e jechuudha. Inni lammaffaa avoiding sweet sugary foods, nyaata mi'aawaa ta'an kana baakteeriyaadhaaf baakteeriyaan gara ilkaaniitti akka inni seenuu sababa ta'u waan ta'eef isaan kana irraa of qusachuun yookiin immoo soorata keessatti xiqqeessuu yookiin immoo after this meal continuous brushing gochuun qulqulleessuun cleaning up gochuun barbaachisaa akka ta'e they cannot make acidic waste and teeth are safe jechaadha. Isaan kana qulqulleessuu fi nyaata kana baay'isuu dhabuun sweet food kan ta'e kana yeroo baay'ee fayyadamuurraa of qusachuun fayyummaa ilkaaniitiif safe gochuudhaaf akka inni gargaaru qabiyyee kana irraa hubanna. The other one is regular brushing gochuun barbaachisaa akka ta'e have regular dental check-up fayyummaa ilkaanii kanallee yoo danda'ame check-up gochuudhaan dentistiidhaan jechuudha yookiin immoo ogeessa fayyaa ilkaaniitiin any early signs of decay can be treated. Yoo inni ilkaan miidhamuu gaafa inni jalqabu dafanii yaalamuu akka barbaachisuu fi any decay of tooth can be removed and replaced by feeding ilkaan biraatiin yookiin immoo ilkaanicha kan guutamuu irra deebi'ee fayyummaa ilkaanii ogeessaan yookiin deeggarsa ogeessa fayyaa akka barbaachisu hubachiisa jechuudha. The other one is cleaning teeth after every meal. Brushing gochuu akka inni barbaachisu asirraa hubanna jechuudha. The other one is after the food is digestion in the oral cavity. Oral cavity keessatti eega bullaa'ee booda nyaanni bullaa'e kun garam deema kan jedhu kana gara asoofaagessii akka inni dhufu jechuudha. Next to oral cavity by the help of tongue, saliva and teeth ilkaaniin gargaarsa arrabaa fi dhangala'aa afaan keessatti xannachaa goguraarraa madduun nyaanni erga bullaa'ee bifa booles qabu erga qabaatee booda gara liqeessituu dhufa jechaadha. Esophagus. Kanaaf esophagusni help to swallow food travel from the mouth to the stomach. Kanaaf nyaata afaan keessatti caccabe bullaa'ee kana hanga tokko caccabe kana gara garaachaatti dabarsuudhaaf gargaara jechaadha. It is help to transfer or it is a transverse canal. Ujummoo dabarsuudha jechaadha. Kanaaf esophagus keessatti bullaa'uun soorataa gaggeeffamu tokko iyyuu hin jiru. Kanaaf wal quunnamsiisuudhaaf gargaara jechaadha. Which help to connect the oral cavity to stomach. Garaacha wajjin wal quunnamsiisuudhaaf gargaara jechaadha. Nyaanni bifa gubbaa qabate kuni liqimsituu keessa bifa qottoonfachuu fi diriiruudhaan by the contraction and relaxation of
the muscle of esophagus dhaan daddarba jechaadha. Inni kun adeemsi kun peristalsis jennee waamna jechaadha. Peristalsis is a process by which the food move along the esophagus. Esophagus kana keessa ittiin adeema jechaadha. Inni kunis rhythmically dha jechaadha. Dabareedhaan jechaadha. Garri fuulduraa yoo diriiru nyaata fuuldura kan jiru paartiin kun yoo diriiru garri duubaa hin kottoonfata jechaadha. Yeroo kana nyaanni gubbaarraa gara gadaanutti dhiibamaa oofamaa deema jechaadha. Inni kun rhythmic contraction and relaxation of esophagus muscle jennee waamna. Inni kun involuntary dha. Peristalsis contraction kottoonfachuu fi diriiruun kun dalagaa fedhii keenya ala ta'uu ta'eet nervous systemidhaan yookiin central nervous systemidhaan governed ta'a jechaadha. Move food along the gastrointestinal tract to the stomach. Gastrointestinal kana keessa gara stomachitti adeemsa peristalsis jedhamu kanaanii by rhythmic contraction and relaxation gad oofamaa deema jechaadha. Kanaaf xiyyi kun kallattiin isheen itti agarsiistu nyaanni here there is a mouth iddoo kana afaantu jira jechaadha gara olaanu garri gadaan immoo nyaata kana kan fuudhu here stomach garaachi jira jechaadha. Kanaaf afaan irraa gara garaachaatti nyaata dhiibaa adeema jechuudha. So figariin kun maal nutti agarsiisa? The rhythmic contraction of esophagus nutti agarsiisa jechaadha. Bifa kanaan nyaanni gubbaarraa ka'ee bifa kanaanii gara gadaanutti darbaa kan inni adeemu ta'uu hubanna. This is the end of our daily lesson. Kanaafi commentii yoo qabaattan comment box keessatti barreessuu hin dagatinaa. Hiriyoota keessaniif immoo yoo like gootanii share akka gootanii fi yeroo itti aanu paartii lammaffaa digestive system garaacha irra geenye dhaabannee digestion in the stomach in the small intestine waan jedhu wal agarraa. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Hiriyoota keessaniif like share gochuu hin dagatinaa. Thank you.